Hidhi haaromsi guddichi Itoophiyaa lammiileen Itoophiyaa har'a seenaa dhaga'uurraa gara seenaa hojjechuutti kan ceesee fi uummata gurraacha hundas kan boqoo ol qabachiise jedhanii turan ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed eebba hidha haaromsa guddicha irratti. ህዳሴ ለኢትዮጵያ ብቻ ሳይሆን ለጥቁር ህዝቦች በሙሉ ምድር እስክትሰበሰብ ታሪክ ሆኖ የሚኖር ታላቅ ገድል ነው። Hidhi haaromsaa guddichi Itoophiyaa uummata Itoophiyaaf qofa osoo hin taane gurraachotaaf seenaa injifannoo olaanaadha. Baroottan darban Abbayyiif namoonni hedduun weellisuun waa'ee Abbayyi himaa turaniiru. Kanaan booda kun hin jiru. Seenaa uummata gurraachaa keessatti hojii guddaan hidha haaromsaati ni dandeenyaa kan agarsiisedha. Hidhi haaromsaa gaabbii barootaa kan guduunfe calaqqee fuldureeti. ኢትዮጵያ ተረጂነቱ አብቅቶ ረጂ ትሆናለች። Miira ni danda'ama Itoophiyaanota irra darbee Afrikaanota birootti kan uume hidhi haaromsi guddichi Itoophiyaa mallattoo injifachuu Afrikaanotaa bu'aa dippiloomaasii olaanaa aardii Afrikaaf kan fidu ta'uu eebba hidha haaromsaa irratti argamuun kan dubbatan ammoo pirezidaantii Keeniyaa Wiiliyaam Ruuto turan. I congratulate the government and the people of the Federal Republic of Ethiopia. Uummata Itoophiyaa fi mootummaa biyyattiitiin baga gammadan jechuun barbaada. Injifannoo seena qabeessa kana baga geessan. Hidhi haaromsaa guddichi Itoophiyaa hidha humna ibsaa maddisiisuu qofaa miti. Hidhi kun humnaa fi guddummaa Afrikaa kan agarsiisudha. Mallattoo injifannoo Afrikaanotaati. Piroojeektiin kun haalota mijatoo qaxanaa kana kan sirreessu, badhaadhina qaxanichaa kan dhugoomsudha. Har'a gammachuu guddaa kanarratti argamee haasaa yoon taasisu miira addaatu natti dhaga'ama. Qabeenya addunyaa muraasa qabeenya biyyi tokko qabdu kan biyyi biroo hammoo hin qabnetu jira. Kana waliin ga'anii itti fayyadamuun utubaalee dippiloomaasii keessaa tokko akka ta'etu himama. Kun osoo kanaan jiru garuu dinagdeen of danda'uun biyya tokko milkaa'ina dippiloomaasii murteessaadha kan jedhan Inistituutii dhimma alaa Itoophiyaatti qoratan dhimmoota dippiloomaasii obbo Shimallis Haayiluu. Karoora foreign policy keenya ammaa keessanii tokko strategic autonomy hirkattummaa hir'isnee of danda'u irratti hojjechuu dandeenya. Of akkamitti dandeenya? Mega projectiiwwan goora ammaatiitti kan gurguddaa hirkattummaa irra nu baasuu danda'a. Fakkeenyaaf ijaarsi hidha Abbayyaa strategic autonomy tokko nuuf fide. Aga ammaatitti nutu Gibsi kadhataa ture. Nu wajjin haasaa akkana nu godhanii akkas nu godhanii amma eega dhaabbatee bishaan kun ibsaa maddisiisuu jalqabee isaan xuyyaa oola. Nuti deebii kennaaf. Deebii kennuun salphaadha. Strategic autonomy garuu amma akka barbaadanitti nutti naasa'a. Nuti waan ittiin morminu qabna. Lammiileen Itoophiyaa biyya ofiittis ta'ee biyya ofiin alatti kabajamanii akka jiraataniif hirkattummaa dinagdee jalaa bilisa ba'uun biyyittii haalaan barbaachisaadha kan jedhan hayyuun kun keessattuu erga jiramaa as xiyyeeffannoo mootummaan ijaarsa meegaa piroojeektii hidha haaromsa guddicha dabalatee hojjeteen dippiloomaasiin Itoophiyaa caalmaatti milkaa'aa jiraachuus himan. Biyya lammiin ishee kabajamtee jiraattu keessa jiraattu addunyaa irrattis kabajamee jiraatu ijaaruu keessatti adeemsi guddaan strategic autonomiidha. Itti fufiinsaan biyya of dandeeche gochuudha. Biyya of dandeechuun wanta baay'ee nama biraatirraa kadhachaati nan tuqnaachuu hin dandeechu. Biyyi tokko qarshii sii kennaa waan ati barbaadde mitan hojjetu waan ati barbaadde mitan haasofte wanna isaan barbaadan.